Lamani dubbatu walamantana bami ilmana walidrubatu wantabwa inkamne afan gowom sadan labi lamani dubatu ilmana mabira walitidubatu wantabu angamne afan gowom sadan labe lamani dubbatu walamantana ilmana mabra walitidubatu wantabu angamne afan gowom sadan labe lamani dubbatu Loya nabada dagefada wangi elam
Gangota kenya Faisa kenya Yesus Kristus Eseni wajinatau furake wajin kulkulu kan kulkulu kallala abem Yohannes sagale elmawakayo Waaqayyo gooftaa keenya sagalee kee wangeela Yohaannis irraa argame ati nuuf eebbisi galanni kan kee waan ta'eef bara baraatiin ameen. Wangeela Yohaannis qulqulluu boqonnaa 16 lakkoofsa 1 kaasee akka hin gufannee fi kana isinitti meeraa mikuraaba isaanii keessaayis immoo isiniin hin baasu immoos isinii hin ajjeesu hundumattis kan Waaqayyoodhaaf tajaajila itti dhiyeessu yeroo itti fakkaatu ni dhufa. Kanas immoo akka isin irratti raawwatanii fi abbaas anas waan hin beeknee fi haa ta'u malee yeroon yoo ga'u ani akkan nufuuf jirus isinitti nan hima. Innis immoo anaan na kabajaa isinitti hime akka yaadattaniifis immoo kana isinitti himeera. Dursee garuu kana isinitti hin himne ture isin waliinani tureetii. Amma garuu gara Abbaa gara isa na ergeetti nan adeema. Isin keessaa inni tokkollee garam deemtaa jedhee ana hin gaafatu. Haa ta'u malee kana waanan isinitti himee fi laphee keessanitti gaddi guute. Ani waanan dhugaan ta'uun isinitti hima. Ani yoon deeme isiniif wayyaa yoon deemuu baadhee Philaaqiliixoos gara keessanitti hin dhufuuti. Ani yoon deeme garuu isa isiniifan ergaa. Innis immoo yeroo dhufutti addunyaa waa'ee cubbuudhaa fi tolummaa waa'ee murteefis immoo ni ifata. Waa'ee cubbuudhaaf anatti hin amanneetii. Waa'ee qajeelinaa fi ani gara Abbaa nan adeemaatii. Kanaan booddeesi anaan hin argitanii waan ta'eefi waa'ee murtees
bulchaa biyya lafaa kanattis immoo itti murteeffamaatii kanan isinitti himu wanta baay'eetu ture haa ta'u malee amma isin baachuu hin dandeessanii inni afurri dhugaan yeroo dhufutti garuu gara dhugaa hundumaatti isin ni qajeelchaa kana dhaga'uu hundumaanis immoo ni dubbattu malee inni ofii isaarraatii kan dubbatu miti ilma waaqayyootti kan amanuu jireenya bara baraa qaba ilma isaatti kan hin amanne garuu ammumayyuutti murteeffameera jedhe gooftaan duuka bu'oota isaatiin yaa'ii keenyaa waggaa ja'affaa keenya